Hayya kabajamtoota hordoftoota Jirraa Miidiyaa Niitoorki, har'a kaa imalli keenya akkuma itti fufetti jira. Imala gara lixa Oromiyaa guyyoota muraasaaf gochaa turre har'allee akkuma itti fufetti jira. Har'a immoo kan argamnu godina Iluu Abbaa Boor lixa Oromiyaatti kan argamnu aanaa Aalleetti kan argamnu. Aanaa Aallee jalatti immoo biqiltuu shaayii, baala shaayii, iddoo baala shaayiitti kan argamnu. Akkuma ilaalaa turre baalli shaayii akkaataa inni itti porosos ta'u yookiin itti oomishamu warshaa isaa kan daawwachaa turredha. Amma immoo kan ilaalaa jirru kun baala shaayiiti. Baalli shaayii bifa kanaan ooyiruu irratti gannaa bona osoo hin jenne bifa magariisummaadhaan kan lallifamaa jirudha. Warshachis warshaan porosos godhee biqiltuu baala shaayii kana gara baala shaayii sadarkaa dhugaatiitirraan ga'u akkuma daawwachaa turre warshaa armaan olii kanatti kan inni argamu. Maarree kabajamtoota hordoftoota keenya, godinni Oromiyaa godina bal'oo fi iddoo argama bunaa, baala shaayii fi naannoo magariisummaadhaan badhaatee Iluu Abbaa Boor aanaa Aalleeti. Aanaan Aallee ka buna qofaa miti, baala shaayiitiin illee bifa miidhagaa ta'e kanaan kan argamu. Godinni kun godina haala miidhagaatii fi godina magariisummaan gannaa bona irraa hin caamnedha. Hayya kabajamtoota hordoftoota keenya, qophiin keenya akkuma itti fufetti jira. Haga xumura keenyatitti nu waliin turaan dhaamsa keenya. Uumamaan badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni kee ayyaa biyya too Oromiyaa. Irri kee faayamee tulluu fi mukkeeniin, sululaa fi dirree, haroo fi laggeeniin, ijaanuu quubsita adda kee bareenni, keessi kees badhaadhee guuteera albuunni. Seenaa hedduu qabda, dubbadhuus yoom dhuma. Deessetoo yaa olfoo haadha goota kumaa. Kan beela'e nyaachiftee, kan dheebotee obaaftaa, ija tokko laaltee hundaa simataa. Kan daaree uffistee dhabaa duroomsitaa, ija tokko laaltee jiraachiftaa. Oromiyaa. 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 Uumamaan badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni kee ayyaa biyya too Oromiyaa. Mallattoo eenyummaa aadaa boonsaa qabda. Gattumee fi gelloo dhichisaaf ragaadha.